Akkamittiin dhiisa dhiisuun danda'a? Dhiisuun danda'a. Si barbaada aan du'a aan akka namatti yaadu ni beekan. Akkamitti Kalaas kalaas akka taasisan keessaa baanaati anaa bishee akka wal qaamnutti anaan nagee qiyyaas buufata akkas taanaan nuti nuti adeemi. Maqaa nu balleessuudhaaf deemu nuti dhimmi keenyaa dhimma gartee wal dhabbii Ani keenyaa kan nagee. siin jee yaa obboleessa kiyya duraanuu dubbii kanarratti. Intala tana yoo nurraa butu muruu baatte musiibaa biraatti illee nuuf fiddee dhufti. Dhaamsa kana sii dhaameetiin jirta karaa lama. Ta biraa nuu dhufa ammas eegi. Sada lamaffaan eegi. Amboo dhaggeeffadhaa manguddoo nama kan isin dhufe aan mixiyyoo waan akkanaa qabdu kan gartee jee waan isin falmuu ta'e. Kun walaal mana keessaan na deebite mana keessaan. Nurraa murii si jechi jirti yaa tanaan guutumaan guutuu. Mana keessaan na deebite. Mana keessaan na deebite. Aan miciyyoon tu waan akkanaa hin qabdu wajjin Amma nyaannee lammaffaa waa dhufee Waan hunda boru fuula namaa dura dhaabbachuu si qaanfachiisaan dubbatin obboleessa. Ewa jecha booda amma jettee itti Tola qaanfachiisa. iddoo dhugu. Kabajaan jidduu jirtu laaleetii sirraa qaanfachuu jira saayiba.